Ashamara kafuunee hordoftoota FIB Finfinnee Integrated Broadcast irraa dirree ispoortii FIB isiniif qabannee dhiyaannee jirra. Dirree ispoortii FIB keenya keessatti immoo akkuma baratame dhimmoota kubbaa miilaa, atileetiksii gama ispoortiitiin guutummaan guutuutti jiran kaasuudhaan egaa kan nuti irratti mari'annu har'as dirree ispoortii FIBtiin wantoota adda addaa isin biraan ga'uuf kan asitti argamne anu Mubaarak Bashir akkasumas Beenyaa Shiiramuu fi gama ogummaa kaameraatiin Lammii Solomoon nu faana jira. Isinis hanga xumura sagantaa keenyaatti waliin tura. Beenya egaa dirree ispoortii FIB keenya har'aatiin dhimmoota wayitawoo ta'an hedduutu jira. Keessattiyyuu Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa ibsa baaseetu kan inni jiru torban kana keessa. Akkasumas gama Champions League Awurooppaatiin illee gareewwan garagaraatti ramaddiiwwan ba'aniitu kan isaan jiranii. Premier Leaguein Spanish La Ligaan akkasumas immoo Italian Serie A illee torbanoota sadaffaadhaaf wal dorgommii gaggeessaatti jiru. Akkasumas Cristiano Ronaldo illee garee duraan keessa ture keessaa Juventus irraa ba'uudhaan gara Manchester Uniteditti akka imalee jirudha kan ba'eetu jiru. Sanaan alatti illee taphattoonni gama Premier League England keessatti taphachaa jiran irra caalaan isaanii garee biyyaalessaa isaaniif akka isaanii galanii hin taphanne illee Premier League England keessatti kan argaman kilaboonni garagaraa dhorkaniitu kan isaan jiranii. Kanaaf odeeffannoowwan hedduudha kan nuti qabannee jirru. Mee odeeffannoo biyya keessarraa eegallu. Tole dirree ispoortii keenyarraa keessatti gaa dhimmoota biyya keessaatiin eegallaa dhimmoota biyya keessaatiin wayita eegallu gaa Federeeshiniin Atileetiksii Itoophiyaa dhimmoota qabxiiwwan Tookiyoo irratti argaman ilaalchisee akkasumas immoo shaampiyoonaa atileetiksii addunyaa kan Keeniyaatti gaggeeffamaa jiru kan umurii waggaa 20 gadiitti irratti ibsa miidiyaaleef kennee jira. Ibsa kana keessatti gaa dhimma Tookiyoo irratti qabxii argame irratti xiyyeeffateera. Rakkoolee achi keessatti mudatanii fi maalidha rakkoon kun kan jedhu irratti waa kakkaasuuf yaaleera. Keessumatti yuugaa dhimma atileet Sanbat Gidee fi Siifana sanii wal qabatee yaanni pirezidaantiin Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa Komaander Atileet Daraartuu Tulluu kaastee jira. Kanas yaannan atileet Siifanii fi Leet Sanbat Gidee ilaalchisee kenne yaaduma sirriidha. Dhimmuma lammummaatti wal qabsiisee kan jettus jirti. Kana keessatti gaa yeroo ammaa rakkoon achi keessatti mudate keessumatti iyyuu koreewwan atileetiksii wal dubbisuu fi hojii walii keessa galuun rakkoo akka ta'ettis kaaste jirti ibsa kana keessatti. Isa kana keessatti immoo keessumatti iyyuu olompikii Tookiyoo kana keessatti qabxiin gama maraatooniitiin argamellee rakkoo akka qabu. Kunis maaliif yoo jettee haala qabatamaa yookaan immoo haala wal fakkaataa qilleensa naannoo Tookiyootti argamu keessatti shaakalli taasisuun akka hanqinaatti kaafamee jira. Ta'us baatus atileetonni gara kanaa gara sanatti imalan hanga guyyaa dorgommii irratti hirmaachuu dhiisuu dhabuun isaaniillee xiinsammuu dorgomtoota kana irratti rakkoo waan fideef qabxii gadaanaa akka ibsa fidanillee taasiseera. Egaa keessumatti iyyuu banisa kana irratti immoo wanti mul'ate addunyaan wanta ilaalaa jirtu akkuma ilaalaa turre namoota lamaan gara banisa sana keessatti seenuun illee Itoophiyaa yookaan immoo biyyummaa kan hin madaalle akka ta'e rakkoo kana keessatti ilaalameetu jira. Sanas ta'u kanas ta'u garuu rakkoon kun xiinxalamee yaadaaf gadi fageenyaan xiinxalamee uummataaf akka ibsa ta'ullee ibsa kana keessatti federeeshiniin kun kaaseetu jira jechuudha. Rakkoo gama biraatiin immoo wanti akka kaa'amaa ture egaa keessumatti Daraartuu Tulluun kan kaaste dhimma miidiyaaleen adda addaa gara sabummaatti qabanii dhimma Leet Sanbat Gidee fi Siifana sanii wal qabsanii yaada isaan dhiyeessaniif sana deebii quubsaa laalteetti ani yaada sana akka hin qabneef lamaanuu atileetota jaallachuurraa waan ka'eefan yaada kana kaase. Ta'us garuu ormummaa kootti nan boona. Ispoortiin immoo nagaafidha. Kanaaf egaa atileet Daraartuu Tulluun kan isaan kaasan keessumatti dhimma Siifanii fi dhimma Leet Sanbat Gidee irratti yaadi miidiyaaleen dhiyeessaniif irratti yaadi koo sirriidha dogoggoraa in qabu kan jedhu deebisanii jiru. Kunis wanta akkasii beenya amma Leet Sanbat Gidee fi Siifana san akka koottisi akka seera biyyattiittis illee dhimma gaaffii kaasu miti. Gaazexeessaan achirratti gaaffii kaase illee hangam bifa ija kamiin akka inni ilaale gaaffii kaase ilaaluun barbaachisaadha. Tokkoffaa seera mootummaa Itoophiyaatiin seera tumamee jiru jechuudha. Seera ittiin bulmaataa jiruuni. Lammummaa Itoophiyaa argachuuf haadhaaf abbaan kee Itoophiyaa yoo ta'an yookaan abbaan kee Itoophiyaa yoo ta'e gaadha. Siifana san immoo haadhaanis abbaadhaanis Oromoodhaan sanarra darbee immoo Itoophiyaa keessatti waggoota 10 oliif nama jiraatteedha. Ofuma seetiyyuu jechuudha. Akka seerri Itoophiyaa jedhutti immoo ati biyya barbaadettis dhaladhu haadhaaf abbaan kee biyya kana taanaan lammummaa argachuudhaaf mirga guutuudha kan itti qabdu.
Kanaaf dhimmi siifana san gaaffii ta'e illee ka'uun qabu ture. Komaander atileet Daraartuu Tulluu illee deebii ga'aa deebisteetti. Haa ta'u garuu akki Daraartuun itti deebistee fi akki seerri biyyattiitti jedhu walirraa fagaatu iyyuu malee tokkoffaa Daraartuun jaalalan atileetii irraa qabuuf jaalalan fiigichaaf qabu irraan kan ka'e akkasumas immoo siifana san dhalattuu biyya kanaa ta'uu seerraan kan ka'een dhimma kana jedhee anis Oromoodha iseenis Oromoodha Oromummaa kootiinis nan boona jetteetu kan iseen jirtu Daraartuun garuu immoo utuma Oromoo hin taane iyyuu siifana san dhimmisee seeraan illee dhimma lammummaa biyya kana argachuu dandeessu dhimma lammummaa biyya kana irratti gaaffii keessa iseen galchine hedduutu jira. Kanaan wal qabatee dhimma tokko sii kaasuun barbaada asirratti dhimma miidiyaan Itoophiyaa afarsaa ture taphataa Arsenaal ta'ee kan taphachaa ture Muhammad Salah tun taane lammii Itoophiyaati Arsenaaliif taphachaa ture mucaan suni Geediyoon dhimma isaa kaasuun barbaachisaadha asirratti. Geediyoon Itoophiyaa keessatti hin dhalanne Ingilaanditti kan inni dhalate garuu lammii Itoophiyaa jedhamee sadarkaa miidiyaa Itoophiyaatti dubbatamaa ture. Kun maaliif ta'uu danda'e abbeensaa sababa Itoophiyaa ta'eedhaaf. Kanaaf dhimmi siifana san gaaffii keessa galuun qabu ture. Tariitii gaazexeessaan achirratti atileet Daraartuu Tulluudhaaf gaaffii kaasee ofuma isaatii ilaalcha biraa qaba jedheetan yaada'anii. Kanaaf nus miidiyaan FIBMTU yeroo hedduu dhimma siifana san irratti dubbachaa turre akka iseen dhalattuu biyya kanaa taatetti akka iseen Oromoo taatetti dhimmisee dhimma gaaffii keessa galuu miti jechuudha. Leet Sanbat Gidee fi siifana san irratti atileet Daraartuu Tulluutu hin taane kan dhimma addaa kaasee koomishineera yookaan leenjisaa atileetota Itoophiyaa tokkotu Tookiyoo irratti dhimma hin taane yookaan dhimma siifana saniin hin madaalle kaaseetu kan inni jiru. Tariitii akka biyyaatti injifachuuf ta'uu mala akkatti siifana saniin tapha kana keessaa yookaan dorgommii kana ala goonuu wixinee qopheessineetu jirra jedhee dubbatee ture. Lammii makee irratti shira xaxxa jechuudha. Shira ittiin siifana saniin dorgommii sana ala godhan akka wixinee qopheessanii jiran dubbatee ture garuu ta'us siifana san injifannoodhaan kan iseen xumurte. Meetira 5,000 fi meetira 10,000 irratti olaantummaadhaan lafa atileetonni Itoophiyaa jiranitti akka iseen olaantummaaf xumurtu taasiseetu kan inni jiru. Wixinee sana asirratti kaasuun barbaada. Meetira 10,000 irratti siifana san akka iseen fiigicha sana keessaa boodatti harkifattee baatuuf Leet Sanbat Gidee guutummaan guututti hanga jedhamuun danda'amutti akka leenjisaan kun wixinee sana baasetti natti fakkaata fuuldura fiigaatti kan iseen turte. Fuuldura fiiguunsee akka iseen injifatamtu see taasisee injifatamuu irra dabartee illee sadarkaa sadaffaadhaan akka iseen xumurtu see taasiseetu kan inni jiru Leet Sanbatiin. Fiigicha sana hundasaa fuulduratti harkisuudhaan siifana saniin dadhabsiisuu ture kaayyoon suni. Haa ta'utii garuu dhumarratti Leet Sanbat Gidee akka iseen humna dhabduu fi fiigichi meetira 400 gaafa afuu akka iseen sadarkaa sadaffaatti harkifattu. Hinumaayyuu namni itti siqee jiru hin jiru ture malee Leet Sanbat akka iseen sanarra illee sadarkaa meedaaliyaa warqii irra darbee meedaaliyaa meetii dhabdee naasallee hanga dhabdutti see geessisa ture utuu namni itti siqee jiraate. Kanaaf lammii kee ofirraa hanga dhiibduun injifatamaa deemta. Siifaniin ofirraa dhiibuun isaanii yookaan wixinee addaa isaan irratti xaxuun isaanii akka isaan sadarkaa sadaffaa qabatanii xumuran isaan taasisetu jira. Sanas ta'u kana Olompikii Tookiyoo irratti meetira 10,000 tokko hanga 3tti kan ba'e lammii Itoophiyaati. Akkuma amma kaaste karoorri isaan qopheessitan sun karoorri gareen Itoophiyaa qopheesse keessumatti iyyuu gareen kana fudhatee deeme qopheesse kun akka biyyattiin gama kanaan warqiin argannes dhiibbaa uumeera. Haa ta'uti garuu sana keessatti wanti ka'aa ture miidiyaalee fi ibsa laatame keessattis wanti ka'aa ture dhimma wal dhiibuu koree gidduu jiru ilaalchises wanti ka'ee jira. Kana keessatti federeeshinicha keessa siyaasi galeera wanti jedhus ka'eetu ture. Haa ta'uti garuu komaander atileet Daraartuu Tulluun dhimma kana keessatti siyaasi galeera kan jedhu afarfamus sobaa akka ta'etu kaasanii jiru. Gama kanaan leenjistootas ta'e atileetonni gama kanaan dhiibbaan irra ga'eera yoo jedhan hanga xumura aarsaa lubbuutti illee itti gaafatamuuf qophiidha kan jedhanis kaasu. Ta'us garuu diraamaan achirratti xaxame deemee biyyuma Itoophiyaa kana madaaliyaa akka dhabsiisedha. Kun immoo gara fuulduraatti akka asirratti ofis federeeshiniin kun kallattii kaa'eera. Dhumarrattis federeeshiniin atileetiksii Itoophiyaa kun qabxii Tookiyoo irratti argameef uummata Itoophiyaas ifama gaafateetu jira. Darbees xiinsammuu atileetota irratti illee dhiibbaa akka geessiseef kanaaf uummata Itoophiyaa. Gama xiinsammuu kanaan atileet Shuuraa Qixxaataa Tookiyoo yeroo inni jiru dubbisnee ati oduu isaa hojjettee turte. Shuuraa Qixxaataa miilli isaa utuu dhukkubu
Tookiyoo akka deemee fi achittis fiigicha kana dorgomuu hin danda'u jennaan namni bakka bu'ee isa bakka bu'ee fiigullee hanga dhabamuutti ga'eera. Kun wal dubbisuu dhaba yookaan immoo koreewwan kun walitti siqeenyaan waliin mari'achuu dadhaba shuraan qixxaataa miilli itti dhukkubu fiigicha akka fiigu taasifameetu kan inni jiru. Kanaan alatti immoo atileetonni kun yeroo fiigicha deemuuf jedhan gara Tookiyootti yeroo imaluuf jedhanii Bishooftuutti kan isaan leenjii taasisaa turan. Bishooftuunii fi haalli ho'iinsa Tookiyoo walumayyuu arguu hin danda'u. Kanaan dura waggaa 3 dura Oloompikiin Tookiyootti geggeeffama yeroo jedhamaa ture mormiin guddaan ka'aa ture Tookiyoon ho'isee olaanaadha. Atileetotaaf madaalu jedhameetu kan ka'aa ture. Itoophiyaan yookaan koreen atileetiksii Itoophiyaas koreen Oloompikii Itoophiyaas kana beeku turan akka ho'i kun ol ka'u. Kanaaf bifa sana madaaluun bakka Affaar keessi ho'i akka olaanaa ta'e beekamaadha. Gambeellaa keessatti ho'i olaanaan akka jiru beekamaadha. Bakka kanatti atileetota geessanii leenjisuu irraa isaan asii aangoo irratti wal lolaate kan isaan turan. Aangoo irratti wal loluun isaanii immoo sadarkaa addunyaatti Itoophiyaa hangam akka gaddeebisee argiteetu kan itti jirtu. Sadarkaa Afrikaatti illee hangam akka gaddeebitee maqaan Itoophiyaa kanaan dura shaambal atileet Abbabaa Biqilaartiin jalqabame Olompikii Tookiyoo waltajjii Olompikii Tookiyoo irratti jalqabame akka inni gadi bu'u taasifameetu kan inni jiru. Shaambal Abbabaan Biqilaa Tookiyoo irratti miti injifannoon isaa jalqabaa Room irratti haa ta'u iyyuu malee injifannoon isaa maraatoonii lammaffaan Olompikii Tookiyoo irratti kan inni ture. Shuraan qixxaatas wanti inni tosiin deemi jecha ture seenaa Abbabaa Biqilaa irra deebinaadha kan jedhamaa ture. Seenaan Abbabaa Biqilaa akka irra hin deebi'amne kan godhe keessaa sababni tokko koree atileetiksii Itoophiyaatii fi koree Olompikii Itoophiyaati. Akka ammatti kaaste egaa Shuuraa Qixxaataa tibba sana dorgommii sanaan booda akkuma dubbisnee oduusaas akkuma hojjennee ture sana Shuuraa Qixxaataa torban tokko durseedha miilli isaa dhukkubuu kan leenjisa isaatti hime. Haa ta'uti garuu Shuuraa Qixxaataanii namni bakka namuu jira. Namni bakka nabu waan jiruuf garee kana keessaa ani deemurra namni sana bakka koo bu'ee yoo deeme injifannoon galmaa'uu danda'a. Akkuma tikaaste egaa Shuuraa Qixxaataa maraatoonii kana irratti warqee argamsiisuun alatti illee seenaa Abbabaa Biqilaan deebisa kan jedhuun dhaadataa ture. Haa ta'uti garuu torban tokko dursee miilli isaa dhukkubuun isaa sun sana irratti miidhaa geessira. Miilla sana dhukkubuun immoo namni bakka isaa bu'ee dorgommii kana isa bakka isaa bu'ee injifannoo galmeessisu jira jedhee yeroon gabaasetti deebiin naaf laatamee hin jiru. Kan jedhu kaasaa ture kun immoo deemee akkuma tamma kaastee Itoophiyaan kan qabxii dura addunyaa irratti galmeessitee hin beekne akka galmeessitu ishee taasiseera. Kunis deemee wal dhaga'uu fi wal hubachuu dadhabuun koreen sun gama dhiibbaa garaagaraatiin wal dhiibuunsaa Itoophiyaa irratti gama kanaan dhiibbaa inni fidetu jira. Haa ta'uti garuu gama sabummaa maal kan jedhus kana keessatti ka'ee jira. Gama sabummaatiinis rakkoon akka hin jirre komaander atileet Daraartuu Tulluun kaasanii jiru. Deemee garuu Olompikii Tookiyoo irratti qabxiin dhimma daallee argamuusaaf uummata Itoophiyaa ifa gaafate jira jechuudha federeeshiniin kun. Eeyyeen egaa federeeshiniin kun kanaan alatti immoo erga Olompikiin Tookiyoo dhume as Keeniyaatti kan geggeeffame Naayiroobiitti jechuudha. Wal dorgommii atileetota umurii waggaa 20 gadi wal dorgommii atileetiksii addunyaatti kan geggeessaa turte Keeniyaatti. Achitti qabxii gaarii fiddeetu kan isheen jirtu Itoophiyaan sanaan alatti sadarkaa 4ffaa qabachuudhaan xumurteetu kan isheen jirtu akka addunyaatti sadarkaa 3ffaa akka Afrikaatti qabattee xumurteetu kan jirtu. Keeniyaan egaa walumaa galatti qabxii gaarii fiduun sadarkaa 1ffaadhaan akka Afrikaattis akka addunyaattis xumurteetu kan isheen jirtu. Asirratti egaa wanti nuyi kaasnee darbuu barbaannu inni tokkoffaani gaazexeessaan tokko gaaffii gaafa gaafatu wanta gaafatu beekuu qaba. Keessattuu Daraartuu Tulluutiif gaaffiin kee kun bifa seeraan illee yoo ilaalame naamusa gaazexeessaa kan cabsuudha waan ta'eef gaazexeessitoonni gaaffii namoota aanga'oota gaafatanii fi deebi'anii immoo hojii isaanii kaleessaa illee ilaaluun barbaachisaadha. Akkan silasii kaase taphataa Arsenaal Geediyooniin lammii Itoophiyaati jechaa dubbachaa siifana saniin Itoophiyaa miti jechuu hin danda'amu. Seerri biyyattii sin eeyyamu mucaalumti yeroo hedduu kan isheen dubbattu dhalattuu Oromoo ta'uu seeti. Oromummaa seetiin akka boontu dubbatti. Kanaaf gaaffiin akkasii gaaffii ta'ee ka'uu hin danda'u jenneetu kan nuti kaasnu gaazexeessaanis seera gaazexeessummaa kabajuudhaan itti deemuu qaba gaaffiilee gaafatu. Logummaarraa fi naannummaarraa yookaan immoo gandummaarraa bilisa ta'e waan gaafatu bifa gaazexeessummaa eegeen gaafachuu akka qabu dhimma kanarraallee hubachuu. Gaaffiin kun utuu Oromoon taanee siifan nutu naannoo biraa taateeti gaaffiin kun hin ture. Oromoo waan taateef gaaffiin kun Daraartuunis naannee Oromoo waan taateef gaaffiin kun kan iseedhaaf ka'e malee utuu nama biraa ta'e gaaffiin kun hin ka'uu fi kanaan kana jennee gareen biyyaalessaa Itoophiyaa dilbata
tapha obbolummaa yookaan tapha michoomaa ni taphata. Bahar Daaritti wal dorgommii kana kan inni geggeessu garee biyyaalessa Ugaandaa waliin wal dorgommii kana kan taasisani. Wal dorgommiin kun immoo gulaallii waancaa addunyaatiif kan ta'udha. Gulaallii waancaa addunyaa kanarratti Itoophiyaan gareewwan ciccimoo waliin ramadamtu iyyuu malee dursitee tapha michoomaa taphachuudhaaf qophoofteetu kan isheen jirtu. Sanaafis gareen Ugaandaa guyyaa roobii Bahar Daariin galeetu kan inni jiru. Shaakala taasisaatti jiru. Tapha michoomaa taasisuudhaaf Itoophiyaanis qophiirra kan isheen jirtu. Tapha michoomaa kanaan maal bifa kamiin xumurti jedhameetu wanta tilmaamamummaatti hin jiru haa ta'uti. Taphni michoomaa garee biyyaalessaa Itoophiyaaf baay'ee barbaachisaadha. Taphni waancaa Afrikaas dhiyaachaatti kan inni jiru. Akkuma atis beektu tapha waancaa Afrikaatiin immoo Itoophiyaan gareewwan ciccimoo waliin yookaan gareewwan biyyaalessaa ciccimoo waliin kan isheen ramadamte qopheessituu waancaa Afrikaallee dabalate. Kanaaf taphni michoomaa akkasiillee bu'aawwan gaarii waan qabuuf Itoophiyaan tapha kana geggeessuudhaaf Bahar Daaritti garee biyyaalessaa Ugaandaa waliin ni morkatti. Asirratti ga'umsa isaanii madaaluu akkasumas immoo taphattoonni illee akka wal beekaniif walii isaanii warrumti Itoophiyaa kun jechuudha. Maaliif kilaboota garaagaraa keessatti kilaboota Premier League Itoophiyaa garaagaraa keessatti taphachaa turanii irra caalaan isaanii Qidus Goorgis irraa kan waamaman jiru. Baay'een isaanii buna Itoophiyaa irraallee kan waamaman ni jiru. Haa ta'uti garuu hanga sabbataattis waamamaniiti kan isaan jiranii. Wal beekuun wal dubbisuudhaan akkamittiin eenyu taphata kan jedhullee beekuuf taphni michoomaa kun baay'ee isaaniif barbaachisaadha. Walumaa galatti garuu sanbata dhufu taphni michoomaa kun ni geggeeffama jechuudha Bahar Daaritti. Akkuma tikaastekaa gareen biyyaalessa Itoophiyaa kun gulaallii waancaa addunyaa hagayya 28 Kwaatar Ankaaraatti geggeeffamu irratti gulaallii jalqabaatiin Gaanaa wajjin akka taphatudha. Kanaafis immoo yeroo ammaa qophii taasisaa jira. Gareen kun akkuma tikaastekaa ramaddii 7 jalatti kan ramadamee jiru Gaanaa, Zimbabwee fi Afrikaa Kibbaa wajjin gareewwan baay'ee ciccimoo wajjin ramadamee akka jirudha. Tapha jalqabaa kana dhigaa akkuma amma kaasne hagayya 28 Ankaaraatti wayita geggeeffamuus yeroo ammaa Saraaliyoonii fi Ugaandaa wajjin tapha michoomaatu geggeessaa jira. Kunis akkuma tikaaste dursanii wal baruu ga'umsa isaanii madaaluu fi kamtummoo kamirra wayya jedhanii taphataan jijjiiruu keessatti gahee olaanaa waan qabuu fi kanarra darbees immoo taphattoonni kun yeroo darbee Adaamaattis leenjii geggeessaa yookaanis immoo shaakala taasisaa akka turantu ibsamaa ture. Walumaa gala garuu guyyaa borii Ugaandaa wajjin Bahar Daar irratti tapha michoomaa jalqabaa akka geggeessitu ifoomee jira jechuudha. Eeyyan egaa kanuma jennee wal dorgommiin Diamond League immoo erga wal dorgommii Oloompikiitii geggeeffamaatti kan inni jiru. Sanaanis atileetonni Itoophiyaa hangi tokko milkaa'aniitu kan isaan jiranii. Sanaanis atileet Fireeween Haayiluu sadarkaa tokkoffaadhaan fiigicha meetira 1500 xumurteetu kan isheen jirtu. Atileet Hiruut Mashaa ammoo sadarkaa 6ffaa qabachuudhaan kan isheen xumurte. Egaan wanti wal dorgommii Diamond League kana adda godhu keessaa inni tokko immoo Solomoon Baaraggaa jechuun atileetiin wal dorgommii Olompikii Tookiyoo irratti sadarkaa tokkoffaan xumure sadarkaa 5ffaa qabachuudhaan kan inni xumure. Tariitii dadhabbiidhaanis ta'uu danda'a. Haa ta'uti garuu wal dorgommii Diamond League jechuun wal dorgommii ati maallaqa hedduutti argattu akka dhuunfaatti akka biyyaalessaatti illee maqaan biyyaa wanti hanga kana ol ka'ee ittiin waamamu hin jiru. Garuu wal dorgommiin Diamond League wal dorgommii akka dhuunfaatti olaantummaa keetti agarsiistuu fi wal dorgommii yeroo garagaraatti rikoordiiwwan garagaraa itti fooyyeffamanidha. Kanuma wal qabate siifana san wal dorgommii Diamond League kanarratti hirmaatteetu kan isheen turte. Kaayyoon ishee inni guddaan rikoordii harka isheetii ba'ee ture harka isheetti deebisuu ture. Haa ta'uti hin danda'amnee fi sadarkaa tokkoffaadhaan xumurteetu kan isheen jirtu. Atileet Solomoon Baaraggaatti aanuudhaan sadarkaa 6ffaa qabachuun kan xumure immoo Muktaar Idriisidha. Muktaar Idriisis atileetii jabaa ta'uunsaa egaa ni beekama. Kanaan alatti atileet Geetnet Waaleellee dorgommicha irratti hirmaateetu kan inni ture garuu addaan kuteetu kan inni ba'e. Walumaa galatti wal dorgommiin Diamond League geggeeffamaa jiru irratti atileetonni Itoophiyaa hanga sanas milkaa'uu yoo baatan iyyuu atileet Fireeween kun sadarkaa tokkoffaa qabachuudhaan Diamond League meetira 1500 injifatteetu kan isheen jirtu. Akkuma tikaastegaa wal dorgommiin Diamond League Luuzaanitti geggeeffame kanaan gama shamarraniin milkaa'inni jiraatus gama dhiiraatiin hangana wanti jedhamee hin jiru. Kunis xiyyeeffannoo kennuu dhabuurraanis ta'uu danda'a. Haala shaakalli jiru ta'uurraas danda'a. Hin beekamu haala qilleensaarras ta'uu danda'a. Wanti beekamu kan jiradha. Walumaa galatti odeeffannoo biraatti dabarra. Odeeffannoo keenya itti aanuun immoo wal dorgommii Olompikii fiigichumaan wal qabataa irra caalaan dirree ispoortii keenya har'a inni
gara itti aanu kun immoo wal dorgommii paara olompikii yookaan qaama miidhamtootaa fi kan miidhaan garaagaraa irra ga'ee jiru kan uumamaan immoo miidhaa garaagaraa qaban wal dorgommii isaan gaggeessaa jiran erga jalqabee bubbuleetu kan inni jiru. Wal dorgommii paara olompikii kanaan immoo Itoophiyaan har'a meetira 1500 dhiiraaf durbaan wal dorgommii ni gaggeessiti fiigichaan jechuudha. Fiigichaan kan isheen hirmaattu Itoophiyaan wal dorgommii akka sadarkaa addunyaatti hirmaatamu kanarratti. haa ta'u gatii garuu hanga ammaatti wal dorgommii gaggeeffameen akkuma duraanii akkuma wal dorgommii olompikii kan jalqabaa jechuudha kan paara olompikii dura gaggeeffamaa ture Tookiyoomatti chaayinaan sadarkaa tokkoffaa qabachuudhaan hanga xumuraatti dursiteetu kan isheen turte USA'n illee sadarkaa gaarii qabataniitu kan isaan turani garuu paara olompikii kanaan meedaaliyaa warqii 21 argachuudhaan akkasumas meedaaliyaa meetii 13 akkasumas meedaaliyaa naasaa 18 argachuu walumaa galatti meedaaliyaa Medaaliyaawwan 52 argachuun chaayinaan sadarkaa tokkoffaa irratti kan isheen argamtu akkasumas Great Britain immoo akkuma isa duraanii irratti immoo amma kana sadarkaa lammaffaatti dhufteen turre Great Britain yookaan England wal dorgommii paara olompikii kanaan sadarkaa lammaffaa qabatteetu kan isheen jirtu meedaaliyaawwan warqii 12 meedaaliyaawwan meetii 11 fi meedaaliyaa naasaa 13 walitti qabachuun walumaa galatti meedaaliyaawwan 36 walitti qabachuun sadarkaa lammaffaa irratti argamti. Ida'ama kana yoo kan ilaallu ta'e chaayinaan baay'ee biyyoota garaagaraa irraa fagaachuudhaan meedaaliyaawwan 52 fi meedaaliyaawwan 36 gidduu garaagarummaa guddaatu kan inni jiru. Wal dorgommiin paara olompikii kun egaa har'a Itoophiyaan wal dorgommii meetira 1500 gaggeessitu tariitii hanga ammaatti paara olimpikiidhaan meedaaliyaa tokko iyyuu hin arganne Itoophiyaan tariitii carraa gaarii har'a argachuu dandeessi jenneetu yaalla garuu gabateewwan kana keessatti hanga ammaatti Itoophiyaan waan tokko iyyuu hin qabdu. Duwwaa 0-0. Gama kana akkuma amma kaasti chaayinaan garaagarummaa guddaadhaan dursaa akka jirtudha. Keessumattuu egaa seenaa keessatti wanti beekamu chaayinaan gama dorgommii paara olompikii kanaan akka beekamtus yeroo garaagaraatti wanta koofidha kanumaafis hin fakkaata. Teenya gaafa laalu garuu gara Itoophiyaatti gaafa dhufnu aangoo amma gabatee meedaaliyaa keessa galuun kun maaliifidha rakkoon gama kanaan jiru akkuma sila olompikii Tookiyoo irratti kaafne sanaan ammas gama kanaan rakkoon ni jira laata wanti jedhus wanti nama shakkisiisu jira. Meeqa kanaan Itoophiyaan gabatee meedaaliyaa keessa hin galti moo hin galtu wanti jedhamus dorgommii kanaan booda kan eegamu ta'a jechuudha. Eeyyeen egaa wal dorgommiin paara olompikii yeroo garaagaraatti ni gaggeeffama. Itoophiyaanis seenaa bara dheeraa qabdi wal dorgommii kana irratti hirmaachuudhaan hagas mara seenaa haasa'amu yoo qabaachuu baattellee garuu bara kana atileetonni osoo siin deemin shaakala gahaa akka hin taasisne komiillee dhiyeessaniitu kan isaan turani. Walumaa galatti isuma nuyi sila jennee taa'a Awustiraaliyaa, USA, Biraazil, Niizerlaand, Speen, Itaaliin warroota sadarkaa tokko hanga 10 keessa jiranidha. Qabxiiwwan gaggaarii qabu warreen akka USA meedaaliyaawwan 18, Awustiraaliyaa meedaaliyaawwan 20, Biraazil meedaaliyaawwan 20. Garuu sadarkaan kan kaa'amu meedaaliyaawwan warqii warreen argatan heddumina sanaan madaalama. Kanaan kanuma jennee egaa oduun ajaa'ibaa tokko edda galgala dhaga'ameetu kan inni jiru Kiristiyaanoo Roonaaldoon Manchester Unitediin itti dabalamee jira yookaan mana isaa ganamaatti deebi'eetti jira jedhameetu kan inni kaafamaatti jiru. Haa ta'utii garuu Kiristiyaanoo Roonaaldoon dhimmi isaa erga ka'uu jalqabee bubbuleetu kan inni jiru. Paris Saint-Germain yookaan PSG'n Kiristiyaanoo Roonaaldoo gara kilaba sanaatti fiduun Meesii waliin taphachiisuu akka fedhullee yeroo gargaraatti pirezidaantiin Paris Saint-Germain dubbachaatti kan isaan turani. Kiristiyaanoo Roonaaldoo yeroo isaanitti deebiillee kennuu habaatu malee sanaan boodatti immoo Kiristiyaanoo Roonaaldooodhaaf Manchester Cityin maqaan isaanii irra deddeebiin ka'eetu kan inni ture. Wixineewwan garaagaraa walii barreessanii gama walii galteetti illee akka deemaa turan ka'eetu kan inni ture. Haa ta'utii kaleessa ganama Kiristiyaanoo Roonaaldoon waayilawwansaa isa waliin kubbaa taphatan shaakalarraa fuudhan jechuudha. Nagaatti dhaammatee erga deemeen booda kilabni isaa Juventus akka Kiristiyaanoo Roonaaldoo gurguruudhaaf qophii irra jiru kan inni ifa godhee kanaan duratti garuu Juventus Kiristiyaanoo Roonaaldoon bara kana jechuun wal dorgommii bara 2021-2022 asuma keessatti dabarsa jechuudhaan kan isaan callisanii turanii kaleessa garuu ifatti akka dubbatanitti Kiristiyaanoo Roonaaldoo gurguruuf jenna jedhaniitu kan isaan dubbatan. Kiristiyaanoo Roonaaldonis
kilaba sana gadhiisuuf fedhii akka qabullee kaleessuma Paris Saint-Germainitti hime jechuun pirezidaantii isaaniitti qaama dhimmi ilaalutti erga beeksiseen booddee kilabni kun ibsa kan inni baase. Haa ta'uti garuu Cristiano Ronaldoon Manchester City waliin osoo ka'uu maqaan isaa Manchester United itti dabalamee jira jedhameetu jira. Akkuma amma kaasteka keessumatti iyyuu dhimma ijoo miidiyaalee idil addunyaa ta'ee jira edda galgalaatu kaase keessumatti gaadho Cristiano Ronaldoon yeroo amma gara Manchester Uniteditti mallatteessa gara sanatti imaleetu jira. Kanaafis immoo yeroo amma qorannoo meedikaalaaf illee liibosiin galee akka jirutu himamaa jira. Kanaan wal qabatee yeroo amma paawundii miliyoona 12.8 Manchester Unitediif mallatteessee akka jirudha. Taphataan hojii addunyaa beekamaan kun egaa badhaasa baalaandorii yeroo 5 akka ta'es beekamaadha. Kana malees Old Trafford irratti taphoota 292 taphate keessaas galchiiwwan 118 akka galcheetu himamaa jira. Haa ta'uti garuu akkuma amma kaastee dorgommiin Manchester City fi Manchester United gidduutti taphataa kana fudhachuuf taasifamaa ture guddaa ta'us egaa Sir Alex Ferguson egaa taphataa kana caalaniiti fudhatanii akka jiran miidiyaalee addunyaa garaagaraa illee gabaasaa jiru. Ta'us garuu Manchester Cityin jijjiirraa taphaatiif baasii guddaa baasuu akka hin barbaanne illee yaadonni garaagaraa dhiyaataa turani. Ta'us garuu yeroo ammaa kana Ronaldoon gara mana isaa ganamaatti deebi'uusaa miidiyaalee addunyaa illee bakka gammadanii kan jedhutu ka'aa jira. Keessumatti iyyuu simannaa isaaf kilabiin Manchester United illee haala gaariin eegaa akka jiran illee gabaafamaatu jira. Egaa Manchester United gaafa makamu akkamiin simatamaa kan jedhus waliin kan ilaallu ta'a jechuudha. Eeyyeen egaa Sir Alex Ferguson kan amma asirratti jettetti daawwattoota keenya fakka ifa ta'uuf Sir Alex Ferguson yeroo ammaa koree hojii raawwachiistuu Manchester United keessatti sababa argamaniif dhimmoota akkasii Cristiano Ronaldoos akka nama guddisee yookaan gama kubbaa miillaatiin nama beeksisetti waan ilaalamaniif sababa isaaniitiin gara Manchester United imalaatti kan inni jiru. Haa ta'uuti Cristiano Ronaldoon bara kana Manchester United itti yoo kan deebi'u ta'e waltajjiiwwan kanaan dura irratti hirmaachaa ture yookaan immoo akkuma asirratti kaasuudhaaf taphni Cristiano Ronaldo inni xumuraa taphanni Manchester City waliin taphatedha. Galchiin isaa inni xumuraas Premier League irratti jechuudha. galchiinni Manchester City irratti galcheedha. Amma xumura irratti Cristiano Ronaldo bitachuufis kilaboonni waliin morkachaa turan Manchester City Manchester United garuu masaanuu keenya jechuudhaan Manchester United galchi kaffaltii Manchester City irra caalu kaffalee osoo hin taane sababa Sir Alex Fergusoniin gama sanatti imaluu danda'eetu kan inni jiru. Kanaan kanuma jennee egaa Cristiano Ronaldoon bara kana jechuun wal dorgommii 2021-2022tti foddaan wal jijjiirraa osoo hin xumuramin Manchester Unitediin itti dabalameetu jira. Bara kana Ingilaanditti dabarsa jechuudha Cristiano Ronaldoon. Kanaan kanuma jennee sugaa gama Premier Leagueedhaan wal qabata dhimmi Cristiano Ronaldo. Premier Leaguein England har'a irraa taphoonni jajjaboonni geggeeffamu. Keessattuu tapha jabaadha jedhamee kan tilmaamni itti kennamaa jiru tapha Manchester City fi Arsenal waliin geggeessanidha. Innis sa'aatii 9 walakkaa irratti kan geggeeffamu ta'a. Tapha kana irratti eenyutu injifata kan jedhu gari namoonni hedduun tilmaama olaanaa kennaatti kan isaan jiraniif Manchester City fi Arsenal wal dorgommiiwwan Premier League lama wal taansuudhaan kan Chelsea waliin morkatee fi sanaan dura injifatameetu kan inni jiru. Haa ta'utii garuu engadda 6-0dhaan tapha Premier League osoo hin taane tapha kan biraa injifateetu kan inni jiru. Tariitii ga'umsatti deebi'uu danda'a yookaan immoo Arteetaan ammas injifatamuuti danda'u jechuudhaan egaa namootni tilmaama kennaatti jiru. Manchester City ga'umsa gaariirra osoo jiru Arsenal waliin har'a dirree isaa irratti Arsenal inni keessummeessa jechuudha Manchester City. Akkasumas taphni kan biraan kan geggeeffamu Aston Villaan Brighton waliin ni morkata. Sana malee ammas Newcastle Southampton waliin taphuma Premier League England kanaan ni morkatu jechuudha. Guyyaadhuma har'aa kana immoo Norwich City Leicester City waliin Brighton Everton waliin West Ham Crystal Palace waliin taphni cimaa ammas immoo akka malee eegamaa jiru kanumti har'aa jechuudha. Liverpool Chelsea waliin isaan morkatan illee akkaan eegamaatti kan inni jiru. Liverpool Chelsea wajjin gaa seenaawwan hedduutu jira. Isaan wal dorgommiiwwan hedduu geggeessaniitu kan isaan jiranii. Akka kilaba Ingilaandittis maqaawwan gurguddaa kilaboota qaban lamaanidha. Gareen cuquliisaa kun gaa Champions League injifateetu kan inni jiru bara darbe kana keessa gama Premier League Ingilaandiin illee akkam akka inni ture waan wal nama gaafachiisu miti. Haa ta'uti garuu Liverpoolis Mo Salah fuuldura hiriirsuun Chelsea
ni Chelsea ni keessummeessa jechuudha. Chelsea immoo N'Golo Kante fa'aa dabalatee taphattoota jajjaboo hedduu qabateetu kan inni gara Liverpoolitti imalu. Sanaan alatti Lukakuun illee tapha kanarratti ni hirmaata. Lukakuun erga gara Chelsea dhufee innis manuma isaa ganamaatti deebi'eetu kan inni jiru. Lukakuun tapha dheengadda geggeesseen alatti Arsenal irratti erga goolii jalqabaa galcheenas amma immoo Liverpool waliin tapha cimaa ni geggeessa jechuudha. Lukakuun erga garee Chelseaatti deebi'eeti yeroo lammataaf walitti aansuudhaan tapha jajjabaa lama irratti ni hirmaata. Kanaan egaa taphni Boris ni geggeeffama. Taphoota afurtu bor geggeeffama. Tottenham guyyaa Boris egaa Tottenham Hotspur Watford waliin ni morkata. Burnley Leeds United waliin ni morkata. Wolverhampton immoo Manchester United waliin taphni isaan bor geggeessan gamanumaan eegamaatti jira jechuudha. Akkuma tamma kaaste gamu keessumatti yoo taphni guyyaa irraa Manchester City fi Arsenal gidduutti geggeeffamu kana Arsenal tapha kanarratti ta'uu baatus tapha biroo irratti haalli isaa gadi bu'ee akka jiru daawwattoota isaa biratti illee qeeqni garaa garaa irratti ka'aa jira. Akkasumas miidiyaalee biratti illee haalli ga'umsa isaa taphanni biraa keessatti agarsiisaa jiru baay'ee gadi bu'aa akka ta'etu kaafamaa jira. Mee tapha irraa kanaan maaltu taala? Arsenal gara ga'umsaatti ni deebi'amoo hin deebi'u kan jedhus kanneen hawwiidhaan eeganii jiru. Mee tapha kana yeroo geggeeffamu Arsenal maaltu isa mudataa irrammoo maal gochuu danda'a? Of fooyyessee yookaan of fooyyessee gara sanatti deebi'amoo yookaan immoo haaluma gadi bu'aa sanaan tura wanti jedhu sanas ka'aa jira. Walumaan tapha kana booda kan ilaalamu ta'a jechuudha. Eeyyeen egaa kanumaan kana jennee taphni kan biraan har'a geggeeffamu immoo tapha Spanish La Ligaati. Spanish La Ligaadhaan taphoonni lama edaal kan geggeeffamaniitu jiru. Sanaan alattis taphoonni har'a geggeeffaman taphoonni babbareedoon akka isaan jiran illee kaleessa oduu keenya irratti kaasneetu kan inni jiru. Taphni Spain La Liga kun erga Lionel Messi La Liga keessaa ba'eeti haaluma gaariidhaan kan deemaatti jiru. Barcelonaanis ga'umsuma gaarii agarsiisaatti jira. Keessattuu ga'umsa Barcelonaatiif akka sababaatti kan ka'u keessaa tokko Memphis Depay'dha. Depay galchiiwwan galchaatti kan inni jiru ga'umsa olaanaa agarsiisaatti jira. Akkasumas tapha Spain La Liga kanarratti wanta addaa ta'a jedhamee kan eegamaatti jiru yookaan taphataan jabaan tokkollee gara Spain kanatti imaluudhaaf jedha. Mbappeen gara kanatti illee imaluu danda'a jedhameetu jira. Mee taphoota kaleessaatiif taphoota Spain La Liga kan har'aa biraan ageenya. Akkuma amma kaaste egaa taphni La Liga Spain egaa torbee sadaffaan guyyaa kaleessaatu eegalamanii jiru. Torbee lammaffaan isaanii xumura argatanii jechuudha. Tapha kaleessaatiin egaa Maalorkaa fi Ispaaniyool kan waliin taphatan yoo ta'u egaa Maalorkaan 1-0 injifateetu jira. Akkasumas Valencia fi Deportivoon waliin kan taphatan yoo ta'u egaa Deportivoon 3-0 injifateetu akka jirudha. Guyyaa har'aa immoo taphni eegamaa jiru egaa Atletico Bilbao fi Celta Vigo gidduutti taphni ni geggeeffama. Akkasumas Real Sociedad fi Levante gidduuttis guyyaadhuma irraa taphni kan geggeeffamu ta'a. Darbees Elche fi Silvia waliinis kan geggeeffamuu fi darbees Real Betis fi Real Madrid waliin gidduutti illee taphni guyyaadhuma irraa kan geggeeffamu ta'a jechuudha. Taphni guyyaa irraa geggeeffamu kan La Liga Spain taphoota afur gurguddoodha. Tapha afur gurguddoo kana keessatti egaa taphoonni gurguddoon eegamanis jiru. Darbee immoo guyyaa boruu egaa taphni kan eegamu Barcelonaa fi Etafe gidduutti kan geggeeffamu hawwiidhaan eegama. Kana qofa osoo hin taane egaa Raayoo Valkaanoo gidduu fi Giraanadaa gidduutti illee guyyaa dilbata boruu ni geggeeffama jechuudha. Kaadisii fi Osaasunaanis guyyaa bolii kan waliin morkatan ta'a jechuudha. Walumaa galatti taphni La Liga Spain torbee sadaffaan guyyaa kaleessaatti kaasanii guyyaa borii xumura kan argatan yoo ta'u, haa ta'uti garuu tapha hanga ammaatti geggeeffameen xumura torbee lama geggeeffameen sadarkaa isaanii yoo ilaalle Sevilla fi Atletico Madrid qabxii 6 wal qixa qabatanii dursaa jiran iyyuu malee Sevillaan egaa baay'ina galchiitiin caaluun yeroo ammaa sadarkaa tokkoffaa irratti argama. Atletico Madrid, Real Madrid, Barcelona fi Mallorcoon immoo lammaffaa hanga shanaffaa qabatanii kan jiranidha jechuudha. Eeyyeen egaa taphoonni Spain La Liga, taphoonni Premier League akkasumas Italian Serie A fi French League 1 illee har'as boris ni geggeeffamu. Akka fakkeenyaatti kaasuudhaaf kaleessas Italian Serie A'dhaan taphoonni lama geggeeffamaniitu kan isaan jiranii. Udinizeen 3-0dhaan injifateetu kan inni jiru. Akkasumas International 3-1 illee injifateetu kan inni jiru. Taphoonni Italian Serie A kun baay'ee isaaniitu geggeeffama.
Juventus Napoli wajjin ni geggeessa, Atlantaan Bologna waliin akkasumas Fiorentinaan Toronto waliin illee taphni isaan har'a geggeessan akkaan eegamaatti jira. Taphni kun borillee itti fufuun taphoota afurtu geggeeffama borisi. Gareen Roomaan jechuudha. Roomaan erga injifannoo galmeessu jalqabe yookaan immoo erga Jose Mourinho leenjisaa godhatee fudhateeti wal dorgommiiwwan hanga ammaatti geggeessee haaluma gaariidhaan deemaatti jira. Inni immoo bor kan taphatu ta'a jechuudha Roomaanii. Kanaan kanuma jennee taphataan Manchester City kaleessa mana murtiitti dhiyaateetu kan inni jiru. Taphataan kun egaa yakka gudeeddiitiin himatameetu jira. Taphataa kanarratti himanni 4 kan baname yoo ta'u, himanni inni tokko garuu gudeeddiidhaan akka ta'e miidiyaaleen gabaasaatti kan isaan jiranii. Taphataan Manchester City Benjaaminiin kun egaa yakkoota gargaraatiin himannaan irratti haa banamuyyuu malee waajjira poolisii keessatti argamuudhaan leenjiiwwan Manchester Cityin geggeessaa jiru irratti illee argamaatti hin jiru. Taphataan kun egaa erga Manchester City dhufee taphoota gurguddoo hedduu irratti hirmaatee jira. Walumaa galatti taphataa gurraachi kun yeroo gargaraatti arrabsoon sanyummaallee irratti raawwatamaa ture. Himanni kun illee sababa sanyummaa wal qabatallee jechuudhaan namootni komachaa jiran illee hajiraatan malee taphataan kun himanni irratti banamee mana murtiitti dhiyaatee jira jechuudha kaleessa. Akka amma kaastee egaa odeeffannoon miidiyaaleen qabatanii ba'an egaa taphataa kanarratti yeroo ammaa sadan kuniyyuu kanneen umurii 16 irraa itti dhiyaatanii akka ta'etu ifoomamaa jira. Kunis egaa yakkawwan bara 2020 keessa keessumatti iyyuu hagayyaa onkoloolessaa hanga hagayyaa gidduutti yakka raawwataman jedhina. Haa ta'u taphataan kun yeroo ammaa tapharraalee dhorkamee to'annoo jala akka jiru miidiyaaleenis gabaasaa jiru. Taphataan kun egaa bara 2017 paawundii miliyoona 52 paarsenti Jarman irraa gara kanatti akka dhufeetu himamaatu jira. Akkuma tamma kaastee gamee taphataa kana yeroo ammaa arrabsoon sanyummaa yeroo garaagaraatti ragaa kan turee fi ammas dhiibbaan kun xiinsammuu taphataa kanaafis akka hin taaneef wanti irratti hojjetamaa jiru waan mul'isus hin fakkaata. Mee haalli taphataan kun irra ga'uu maal akka ta'u boodatti kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Eeyyan kanaan kanuma jennee egaa kanaan alatti immoo dhimmi ijoo dubbii turre torban kana keessaa taphattoonni jajjaboon akka garee biyyaalessaa isaaniitiif hin taphanne kilaba isaanii gadhiisanii akka hin deemneef Piriimeer Liigii Ingilaandi keessatti taphattoonni hedduun dhowwamanitti jiru. Sana keessaa immoo Moo Saalaan akka Ijipti deemee tapha isaan geggeessine dhorkameetu kan inni jiru. Sanaanis gareen biyyaalessaa Ijipti akka Liverpool taphataa kana biyya isaatiif akka inni hin galle akka dhorkellee himeetu kan inni jiru. Taphattoonni yeroo gargaraatti kilaba isaanii dhiisanii garee biyyaalessaa isaaniif wal dorgommiiwwan garaagaraa ni geggeessu. Wal dorgommiiwwan gulaallii akkasumas wal dorgommiiwwan waancaa addunyaa waancaawwan garaagaraa geggeessuudhaan kan isaan beekaman. Garuu taphattoota 68 ol irratti akka isaan gara biyya isaaniitti galanii wal dorgommii hin geggeessineef kilaboonni Ingilaandi keessatti argaman dhorkaniitu kan isaan jiranii. Sana keessaa immoo tokko kan ta'u Moo Saalaan akka Ijiptitti hin deemne gareen biyyaalessaa Ijipti beeksiseetu kan inni jiru. Egaa kanaan wal qabatee yeroo ammaa wanti ka'aa jiru keessumatti iyyuu kilaboonni Awurooppaa yeroo ammaa iddoowwan yookaan immoo biyyoota koronaa vaayirasiin itti hammaataa jiranitti taphataa isaanii akka ergaa hin jirredha. Kun immoo deemee taphni waancaa addunyaa bara 2020 taphattoota ciccimoo yookaan bebbeekamoo ala taphatamuu danda'a wanti jedhamullee shakkii uuma. Akkuma amma kaasaa turte egaa yeroo ammaa kun gulaalliin kun ji'oota yookaanis immoo torbanoota muraasaa booda wanta eegaluuf taphattoonni bebbeekamoon biyya isaaniitiif akka taphatan fedhii qabaatanis gama kilaboota Awurooppaatiin taphattoota kana gara biyya isaaniitti erguun fedhii agarsiisuu dhabuun kunis komii kaasaa jira. Komii kanaan wal qabatees egaa taphni kun hawwattummaan isaa taphattoota bebbeekamoo malee yoo geggeeffame maal fakkaata akka jedhus miidiyaaleen ajandaa ijoo godhatanii jiru jechuudha. Eeyyan egaa kanuma jennee oduu keenya yookaan immoo dhimmoota dirree ispoortii irratti kaasnu keessaa inni xumuraa tokko tapha Chaampiyoons Liigii Awurooppaa bara 2021-22 irratti ramaddiin ba'eetu kan inni jiru. Ramaddiiwwan jajjaboo haa ta'aniyyuu malee irra caalaan isaanii ramaddiiwwan ciccimoodha. Keessatti iyyuu Manchester City fi PSG garee tokko keessatti ramadamaniitu kan isaan jiranii. Akkasumas Bayern Munich Barcelona waliin garee tokko keessatti ramadameetu kan inni jiru. Sunillee akka malee gareewwan yookaan ramaddiiwwan ciccimoo ta'u jedhamaniitu kan isaan gaafamaatti jiranii. Garuu hunda isaa keessaa gareen lama garee ajaa'ibaati, garee ulfaataadha jedhamee lafa kaa'ameetu kan inni jiru. Garee baaf garee faadha. Garee baa keessatti kan
ramadaman Atletico Madrid, Liverpool, Porto fi AC Milan garee tokko keessatti ramadamaniitu kan isaan jirani. Gareen kun garee ulfaataadha jedhameetu kan inni himamaatti jiru. Akkasumas ramaddii faa keessatti kanneen ramadaman Villarreal, Manchester United, Atlanta fi Young Boys gareen kun illee garee akka malee ulfaataadha jedhamuudhaan kaa'amaatti jira. Haa ta'uti garuu ramaddiin kun guyyaa dheengaddaa bahee amma gama wal dorgommiitti deemuudhaaf guyyaan wal dorgommii illee baafameetu kan inni jiru. Kanaaf Champions Leaguein Awurooppaa ramaddiin isaa torban kana keessa bahee jechuudha. Kanaan kanuma jennee dirree ispoortii keenya har'aa asumarratti godha. Tole kabajamtoota daawwattoota keenya qophii dirree ispoortii keenya sa'aatii kanaaf qabanne kanan gammaa ture. Qophii dirree ispoortii har'aatiin isin biraan gahuun kan isin faana ture. Ani Beenyaa Shiramoo akkas Mubaarik Bashir na waliin ture. Ogeessi kaameraaf suur sagalee immoo Lammii Solomoon dhufaana ture. Turtii gaarii isiniin jenna.